Ijoollee teenya naa obsaa. Jara keenya, billaahi aleykum, waan takka godha. Yoo ol baatanii osoo ummata kanan gargaarre follow nu godhaa kan jettan taate, Rabbiin nu walii miti keessaaba seentan, Rabbii walii beekaa. Nuti wanni as tattaa'u jirruuf ummata beela'e sanii fi Rabbi isin haa milkeessu. Akka obboleessa keenya Nasruu kanatti yoonii fi $10illee taate ol bahaa kannadhaa, fakkeenya namaa taatanii. Nama meeqaa $10 kannachuu sodaatee ta'a? $5 ka kannachuu sodaatee taa'u jira. Ka qarshii 1000 kannachuu sodaatee taa'u jira. Qarshii takkatti haajamna nuti, kumaa miti. Kanaafuu hin sodaatina, ummata keessan waan qabdaniin bira dhaabbadhaa, galatooma. Assalamu alaikum. Anis $100 qabee. Nasiraan argite? Zelle naa ergaa. Zelle, Zelle inshallah. Tole, Naasee kiyya. Eenyu eegi Zelle Nasraa ergaa? sii erga. Naaseedha? Nasraa. Naasee, Zelle yaa. ergiif. Nasru. Naa obsi, akkasuma naa obsi, Naasee keenya, galatoomii. Xiqqoo naa obsi, daqiiqaa kan daqiiquma takka naa obsi. Aye. Follow Yaa wal wal cinaa. godhaatii Zelleaa si ergitu achumarratti Follow nuu follow godhe. Si godhe Nasra, follow si godhe laali. Siif hin Message si deebisa. erge. Yeah, Sii yeah. deebiseen jiraanilleen. Okay. Garuu gadi hin bu'in. Oh, okay. Aye. Yaa obsi, oyiif hin jee. Familydha barbaade. Nama Cabsaa hedduun bagana qabee giyaan bari edaa fi algaddaa namni jarjaree guna duraa gabbu'e. Anis Haga ammaa sammuu keessa na deddeema, nama sadii moo akkana. Maal jette, cabsaa kiyya? Saalkaa nambara saalkaa Sumaalee keessa jira. Zeen illee ergamuu danda'a. Rakkoon Zeen asillee hin dalaga. Zellen dalagu, lakki, Somaaliyaan dalagu. Kaasiitii fi kaachii garaagaraa ni jira. Zeen asillee ni jira, garuu lakkoofsaan ka saalkaa. Zeyni isin bira zeynii jira, achi Zellii jira. Itoophiyaa si haa ergani, Itoophiyaa. Zelle, Zelle Itoophiyaa nambara si ergaa, cabsaa kiyya. Kawacaaleen jiru. Warra wacaalee keessa nama qabu. Olaalaan beeku. Warra Wacaalee hin jiru. Wacaaleen beeku. Ayyee. Akkuma Itoophiyaa warra keessanii ergititti ergite. Itoophiyaa warra keenya akkatti ergu jiraas waan dura wacaaletti ergaa, wacaaleerraa ammoo iyyuu egerii namichi fuudhetiin waan irratti erga. Akkas goota, accountii Itoophiyaa sii kennina, namicha Wacaaletti ergitaa, ka Wacaalee sun achirratti erga. Hayyee. Accountii achi 1000 wannoodha. Ergi, Nasra ergi. Nasraan siif ergiti, ayyee, Nasraa ergiif. Kuma meeqa ibsa? Follow walirraa qabna. $50 ni erga. Ayyi. Maasha Allah. Galatoomi, cabsaa keenya. Obsi, cabsaa keenya, dhaabbadhu. Nasra ergitee, Nasra. Ee, ergee. Galatoom. Nasee, Zelliin sii dhufeera. Yoo wannoo jette isheen ni geessisa. Galatoom, ulfaadhu Nasee. Qabu mucaan kun follow narraan qabu, cabsaanii erguuf hin danda'u yoo inni hi naan jee malee. Irraa Cabsaa qaba. follow godhi, Nasraa. Hayyee, sii deebisee jira kunoo. Okay. Maaliin si erga, Zellii? Ka Itoophiyaa. Accountii ka Itoophiyaa, ka Itoophiyaa. Itoophiyaa. Taate. Hogguu ergee immoo risiidii screenshot godhee si erga. Taate. Thank you. Kun si ergee Galatoo. hin Biyyoo ol baasi. messageii agartee? Biyyoo ol baasi. Hayyee, galatoomi. Cabsaa. Thank you. Hayyee, Naazii, atiillee galatoome, okay jettee jirta. $100 lammii. Miftaa Hajichaa dubbadhu. Abiyyoon 200 jedhe, ergadhu Abiyyoo. Thank you. Suura accountii irratti hin rakkoon qabamu galchaan. Miftaa ergi, Nasra accountii. Hayyee. Meeqa galchaa Oh, Miftaa? natti keessa jira, rakkoon qabu. 1000. Miftaa. Afaaniin naa himsiisaa jira accountii. Accountii biyyaati mi? Accountii biyyaati? Ee. Mucaan click itti godhuuf keessa seenee si eegaa jira afaan, Nasra. Baankii keessa seenee si eegaa. Baankii keessa osoo accountiin biran keenya gee follow isaan argu. Follow hin qabu irraayi. Afaan Appii banatee jira dabarsuudhaaf. Appii banatee jira. Nasraa, afaanumaan 1000 jii himiif akkasitti. Afaaniin inni akkasii mi, Miftaa? Hey. 1000. Yaa obsi. Okay. 1000 Ayyee. 48 49 79 78. Ara 48 49. Yaa, 79. 79. 70. 70. 8. Oromiyaa Baankiidha. Meeqa ergita? Mustafaadha. Ee, Mustafaa. Ee, Mustafaadha, yaa. Ibrahim. Dabra. Yaa, Mustafaadha. Warri akkaawuntii fudhattan, warri as jalatti barreessitan, amma boodan barreessinaa. Tokkichi as jalatti hin barreessinaa akkaawuntii. Qabadhu. Hayyee, gabbuu yaasiisa nu ergi. Miftaa kiyya, galatoomi. Galatoomadhaa jara keenya, ulfaadhaa, rabbi umrii isin haa dheeressu. Anis doolaara 500 amma sheeshee nambara isaa naa ergi jeeni doolaara 500 ammaan tana isinii galchee risiita asitti isinii wanna godha. Galatoomi Abbiyyoo, Zelleiin si erga kunoo. Galatoomi, ulfaadhu. Awoo baga Akka jawaati. miira harka dhedheeraa. Kana wal Abbiyyoo ilaala, Abbiyyoo. Thank you. Abbiyyoo. Abbiyyoo. Sheekh Abbiyyoo irra nuu kunoo si darba, irra nuu erge. darba sanu mirqaansaa Zelleiin kaa'amu si erge. sobrattiin kiyya Du'aayii mirqaansaa godhaa fi kaa'amu. ustaaza kun anuma bira deemee 500 sadaqataa jiraatan. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب. آمين. حسنة بود دبن جري بلا قوتي جال بود جمس جري يا رب بلا قوتي يا رب درجة ور إلى أمان تنتخ تاجر الدنيا آخرت يا رب درجة إساني والفوت يا رب قرتي حاجة مراد إساني شوف يا رب ناقوتي قرتي جنة خيسا فردوس يا ربنا بدأس. ربنا عيتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد. دعاء غرغارسا غباب دمات تولا إن شاء الله ربي سنامي كيسون Awoo تكيسنا Abbiyyoo baga suuqaa jaawaatti baate boo. Nuti dibaanee dhufnee kanneen akkuma kanneenaa. 25. Meeqa niyyattan? Ani maqaa Maakii Oolootiin ani gargaarsa irratti waggaa 8 9, waggaa 8 9 maadheen beeku. Fedhii illee hin qabu, garuu maqaa Maakii Oolootiin doolaara 200niin kenna. Meeqa akka birrii Itoophiyaatti hin beeku. 30,000 wayi 32. Yaa, Nasraan haa ergitu, maqaa maarii Maakiitiin galchaa. ما شاء الله. 25 eessa jirta? Eessa jirta 25 kiyya? Soddaan nambeetu Hamza Norway jira. Oo, nan qaanjeessinii kasuma usiititi. 33,000 32 ta'a, 32 ta'a, 16. Tole, ayyee manaa galte. Jechuun maqama doolaarri afaan addunyaa waan ta'eef doolaara jedhee. Yoo doolaara taate Zelleiin erga jeeti bardiifama. No, an biyyumatti بسم الله galchaa. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي obboleessi keenya gartee bakka inni baase guddoo rabbi bakka haa buusuuf, addunyaa akhiratti ol si haa fuudhu, abbaa kaampaanii si haa taasisu insha Allah. Maqaa obboleettii teetiitiin kennatte insha Allah rabbi maqaama kan kee haa bareechu, maqaama gartee obboleeyyan keetii cufa rabbi haa bareechu, walada saaliha rabbiin gartee si haa badhaasu, jireenya gammachuu rabbi si haa gammachiisu. Obboleettii maqaa dhaattee abboota keetirraa gartee insha Allah kannattee rabbiin addunyaa akhiratti si haa gammachiisu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. Achumaanuu 25 dhaamsa nuu kan nu jira beekaa. Micoon tun Dhaamsa micoo ajaa'iba. Oromooti. Micoon tun micoo Oromooti. Dubbachuu barbaada, ustaaz. Itti deem, itti deem. Ani 2018, 16, 17 namni social media irra ture na beeka. Maquma kanaan ture Paltalk irrallee, Facebook irrallee, wallahi nama gargaarsa Oromoo keessatti takkaffaa yoo jedhe malee lammaffaayyuu ta'uu hin danda'u. Garuu uummata Cinaaksan kana akkamitti ilaala? Harargee ba'aa, keessattuu Harargee ba'aa, uummata Harargee ba'aa kana handhuura ilmee Oromoo, dhiiga Oromoo, lafee Oromoo, waan hunda Oromoo jedhee waan yaaduuf anama gandi kiyyaayyuu yoo waaqa fedhe waan fedhe ta'e hedduu natti hin dhagahamu. Dhuguma rabbii sanis hadoodee waan hedduu keessa waan dabree jiruuf onneen tiyya goggoytee jirti akka malee. Kanaaf micayyoo tana nin jaaladha. Intala Oromootii, hedduu sabboontuudha. Maquma isiitiin galchuu barbaade. Uummata ilmaan Oromoo garuu akka Oromootti wanni hin dhaammachuu barbaadu. Uummanni baa Oromiyaa keessaayyuu naannoo Cinaaksan, akkasuma uummata lafa Aaniyyaa, qubsuma Aaniyyaa kana jiru handhuura Oromoo. Qabsoo Oromoo irratti uummata hedduu miidhaman waan dhiiga Oromoo lafee Oromoo waan Oromoon qabdu tana hundaayyuu waan taateef uummanni Oromoo uummata Cinaaksan kana bira dhaabbachuu qabaa waan jedhee amanuuf ani. Galatomaa fixadheetiin jira. Ni galatame. Galata obboleessa keenya, thank you. Ayyee, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Dafime, Akkam dafime, nagaa. wala Nagaa. Nagaa alhamdulillah. Raandii 2000 South Africa irraa ifqaaf. Raandii. Meeqa taati? Meeqa ta'a Itoophiyaa? Paanti si ergiyan. Itoophiyaa raandii 21,000 moo raandii 20,000 fi wayi garuu waan akkasiiti. Ayyee rabbi sirra haa jaalatu rabbi si haa Galatoome akkaawwantii si ergee jira laali mee. Raandii raanduma. Maallaqni raandiidhaa san maallaqni Du'aayii sirriin naa godhaadhaa Oromoo teenya ta dhumaa jirtuuf ta beelaa jirtu saniif illee akkatti maqaa taatanii asirra taatanii nu dura buutanii nu garsiisuu keessaniif isinillee galatoomadha. Qeerroo fuudha feetu abbaan kiyya saakiraan alaa deeme du'aayii naa godhaan isinin jaan isin hundinuu. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi وسلم. اللهم اغفر له ورحمه ونور الله قبره واسع دخله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا أباخن كي قرتي أهل جنة ها تاسس ربي جنة سي ها كننيس فردوس خيشت وربي ولد حافظ هذا منا غاري تسن أرسن تسن دارسن تيجي سقبان اللي هنكارسن أبو ربي تاكسي بريدو تكنيانا كنا قرتي علي في تنا ربي سي ها كنو حبيبي تاتكا ورقان الران دوين قاتيتنا شككك تيتو تنا تاكسي ربي سي ها كنو تسجلا أو Aamin aamin. yaa fi taakisii cina laaltee itti gammaddu. Taakisii mana alaa ol dhuftu hunda itti gammaddu. Taakisii sarara si haa nabii fi addunyaa akhira si haa. Aamin aamin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. Yalla Umar kiyya gaboy. Galatoomaa ayya. Waraqaan sun akka jirtullee rabbi waan beeka. Aamin jedhi hundaafuu. Sami. Sami afri. Ati istiin hin ta'in asli ni jirti. Istii namatti hin ta'in. Du'aa'ee nama dura dhaabbatee lati jala. Saami Afrikaa. Saami Afrikaa bareedanuu dhufee ture hin beeytani? Jirtu fayyaa keessanii? Fayyaa alhamdulillah. Nagee alhamdulillah galata rabbii Saami. Jiraatu jecha. Waan gaarii jirtu galatooma. Ishee anis akka nama tokkootitti garuu gargaarsa illee irra hin turre haa ta'u immoo maqaa kootiin 30,000 kafalaa. Nama ammoo baay'ee akkaan dinqisiifadhu akkaan social media kanarratti isa ajaa'ibsiifadhu keessaa Asliin kun an akka nama tokkootitti wallaahi nama ajaa'ibaa jedhee ilaala. Maaliif jennaan bara kana waan deemaa bahe social media kanarratti hin beektanii. San keessaa har'a ammoo Asliin mana ifii godhatee abbaa isaa godhatee haadha isaa godhatee uummata kana bira dhaabachuu irratti har'a ammoo gahee eenyuyyuu ol gahee guddaa bahaa jira. Dhugaa nama akkaan na ajaa'ibu jechuudhaan isaa maqaa isaatiin ammoo qarshii 20,000 galchaan inshaallah. 50,000 ta'e 50,000. Walitti 50. Okay, ani follow sirraan qabu. Qoy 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 goona hin jarjariin asirra. Walitti 50,000 ta'e saamii kiyya. Walitti 50,000 haa ta'u ishee asli. Abboo saamii kiyya rizqiin samii buutu sin Tara takka darbin. tara takka asli. Alaafaa baatu sin darbin. Tar takka. Alaafaan kiyya haa gabbatu gurbaan du'aa godhan kiyya. Tar takka oggu takka na obsi. Saamii. Eda dhuftee turte. Ka edeef qabde sani moo ka biraati? No kun isaa miti. Kabiraati jadiida. Ka edaa nu nayxee? Kabiraati inni kabiraati. No anaaree anaa miti. Saamiin kabiraati. Okay. Saamii Afrikaatii eda dhufe asaniif hin jee. Profaayilinis tokkuma maqaanis tokkuma ture ayyee. Tole abshir. Maara. Saamii biraati jedhe. Nasraa foo ergi akkaawuntii. Erguuf hin danda'u asli wanti follow irraa hin qabnu. Saamii Nasraa follow godhu. Amma godhee jira ayyee obsa. Follow si godhe. Kunoo ergeera. Kunoo ergeen jira. Dhugaa akka mataa kootti Aslii fakkeenya godhachuu qaba jedhaan uummanni kun. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aboo saamii ni danda'a, Rabbiin addunyaa irratti isa haa milkeessu. Waan inni jaalatu Rabbi isa haa milkeessu. Aboo addunyaa irratti jiruu gaarii si haa gammachiisu. Akhiratti jannataan si haa gammachiisu. Aslillee gartee addunyaa irratti illee wal isin haa agarsiisu. Jannata keessatti illee wal isin haa agarsiisu. Jaalala tana ta gartee ta booda jibbas hin jirre isin hunda iddoo haa kaa'u. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamu alal mursaliin. Isinillee galatoomaa jazaan keessan hin badin. Galatoome rabbi isin haa jawaabi. Risiitii naa erge ishii. Abbiyyoo ol naqa Abiyyoon duruu ergee dhufe. Laalu. Haya Abiyyoon naqa. Abiyyoon 500 nu gumaachee jira. Maasha Allah. Ani Aboo suuqajaa keessaa baatee biyya san dhayxee nu ergite galatoomi. Laalu dubbadhu. 50,000 hin galchaa follow godheera Nasra naa ergitu 50,000 Itoophiyaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Si ergee jira follow agartee kunoo laala akkaawuntii si ergee jira agartee. Sagantaa irra jirrus ni Ayyaa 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 Haasawa Nasra. dhedheereessuu fi wal Postii kanarratti faarsuu erge. Yeroo Si biraatti ergan deemne wal faarsuu amma si ergan. Ijee ol seentan akkana Ayyee waliin galatooma. Thank you so much. Qoddaa ijoolleen jarjartiin 50n kennaa jirani. Aboo daaluu kiyya Rabbiin insha Allah waan ati takkaan argini Rabbi si haa gammachiisu. Gammachuu takkaan dhagahiin Rabbi si haa gammachiisu. Ilmi namaatu surprise si nama godhe hangam takka gammada Rabbiin surprise si haa godhu boo. Rabbiin galatoomi si naa jiru. Addunyaa akhiratti ol si haa fuudhu. Rabbi haala waa hunda siif haa mijeessu siif haa tolchu habibi. Subhaana rabbik rabbil izzati amma yasifuun. Akkasii galatooma $600 arkee ragaadhafuun oola akka hubattanii guddisimee manas Doolaara 600. Yaa, maqaa kanallee dubbisaadha. Kaameeraan hedduu isin hin qulqulleessu. Zoom nu godhi xiqqoo. Aboo diyaasporaa kenna si amna dhisi TikTokiin irraa kutaa tarurraa Galatoom. dabarsan. Namni baay'een. Mul'ata Thank you, 600 Abiyyo. Agarree Zelle yaa Zelle agarree jira. Thank you galatoome bro galatoome Abiyyoo. Kuno Zelle. Shaarii Hassan yaa. Shaafii Hassan irratti $600 dabarsee galatooma. Galatooma. Maasha Allah. Maasha Allah. Du'aayii godhaa fiitta. Abiyyoo Shaafii Hassan jaamoo Shaarii Hassan jaasa. Gizee nambara isaa itti naqxe dirqama nambaruma isaa gizee itti naqxe siif ol baasa inni. Nambaruma Shaarii Hassan jaasa sanii fi Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qoy mee wanna godhee shuru godhadhu wanni maali? Seenee jedhaa jira. Sheeshee. Seenee jedhaa jira. Sheesheen kunoo jala kana. Seenee jira. Abbaan Zeelii Zelliin lakkoofsa gurbaa saniitti neenaan akkaawuntiin dirqama lakkoofsumatti neenaan baatee fi san rakkoon qabu shakkii takka qaba faranjiin tolchite. Alhamdulillah. Wanni isiniin jechuu barbaade galatoomaa fayyaa dehaa ani fayyaa dehaan qabaa obboleeyyan kiyya kan akka malee tahan jiran cina na dhaabbachaa jirtanii fayyaa dehaa obboleeyyan kiyya. Hoguu 50,000 50n namni kan ol ba'ee kan nu kana qaqqabaa qaceelloo du'aa hinaa godha abbiyyoo irraa eegalaa qaceelloo qaqqabaa du'aa hinaa godhaaf. Kan kanumaan dhaammachuu barbaada. Har'a isin guuza kiyya jala kana taa'eetiin hojjaa isin hiikita. Tole habibi. Tole wallahi. Awoo bismillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Abbiyyoo keenya abbaa biyyaa abbaa diinii abbaa sabaa abbaa waa hunda rabbi si haa taasisu habibi. Rabbiin jireenya kanaa sirraa jijjiiree achi si geesse insha Allah si haa badhaasu. Jaalala gartee hawaasa keetii rabbi si haa badhaasu. Ol si haa fuudhu. Sii fi warra kannatillee rabbi darajaa teessan ol haa fuudhu. Beekaa jala keenya kannaa teessanitti nutuu gammadaa jirra gammachurraa. Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi galatoomu isiniin haa ja'u. Harmee teessan san gartee akka gaarii bakka gaarii isaan mudee gammachuu isaanillee isin haa agarsiisu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wassalaamu ala mursaliin. Insha Allah tanuma nu guddifadha. Galatooma ayyee inshallah nama biraa ol galfadhaadha. Isinirraan gabu. Faaxima. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza suuraa screenshot gootee nu keessa moo? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Galatooma abdeetiin qaba. Abbiyyoo hedduu Hayyaanis inshallah guyyaa 30 riyaala. Sadu sadu. Hayya. Anis inshallah guyyaa 30 riyaala 300 nan arga. 300. Allahu akbar.